Maalumaatu si galaafate? Jaalalaatu na galaafate. Wow, wow, wow. Love, love. You know what I'm saying? Love. Maalumaatu si galaafate? You know? Huh? What can I do? Maal jedha artiin? I don't know. You know what I'm saying? Yo! Hashawar kuma kama qabdanii jirtanii jaallattoota fi kabajamtoota ilmaan Oromoo kan YouTube Riidimaa Kush hordoftan, akkamiin qabdanii jirtan isin jechaatiniin jedhaa tiniin dhufee jira. Yeah! Yeah! Baga nagaan eedan isin jechaatiniin mee gijeta kamilee ofii ofumaa keessanii bakka kamilee haa jechaatiniin jechaadha. So har'a wanni ani qabadee dhufe jechaadha. Oo ita bootii tana taa'u yookaan wanta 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 oduudhaan wal qabate yookaan reaction wal qabate yookaan, you know what I'm saying? Eh? Everything is here, man. Every day, everything, every people, every jedhaatiniin dhufna. Nama kolfisiisaa, itti bohaaraa, ka aarii aarii irraa galchaa, ha? Ha? Ka aaroo barbaadu immoo aarsaa, ha? Taphannaa jecha. That is life. That is life. Life is, ha? Hmm? No, nobody jetteetiin dhibba hin gootu jechaadha. 99 irra dhaabata. Saniifuu itti kolfaatti jiraadhaa. Jecha isinittuu ni himu. Sagalee isin hordoftoota kiyyaa yeroo ammarrayyuu jechaadha. Negative dhiistanii positive jechaa yaadda waan ta'eef jechaadha. Saniifuu jechaadha. Amma viidiyoo kana akka ittiin eegallu likeiidha. Maaliif likeiin eegallaa naan jedhaata. So, wanni anarra qabadhee dhufe das nama jedha. Maa inni Farhaan yoo sirba haaraa baaseera, guyyaa takka hin geenne, you know what I'm saying? Hanga ammaatti guyyaa takka hin geenne. Sa'a 19 moo akkas jechaadha. Siin gara micaa sa'a 24 hin geenne jechaadha. Isoo isaa guyyaa sa'aatu guyyaa takka hin gahin ani immoo reaction irra godhuu dhufe. Siin galee raami. Waan jaaladhuuniif mucaa kana serious, maaliifi wow, sirbi isaa kan awwala baasillee jechaadha. Yeroo awwalaatti mana miiliyoonaa keessa na biratti jechaadha sirba isaati. Hin argine garuu mana miiliyoonaa sirba isaa argee miiliyoonaa tokko. Akkas oo deemeera sirba Oromoo illee jedhee jechaadha. So amma sirba haarayaa akkana fakkaatutti ittiin inni wajjin hojjete kanarratti jaalallee isaa wajjin hojjete akkuma turan jechaadha. Uffannaan isaa addaa, kilippiin isaa addaa. Wow, sin jedheera, Farahaan sin jedhaa. Gizee takka immoo Farahaan jecha like hiyyuma irratti fixanii jecha sin galeera jecha. So saniifuu isarratti reaction waliin goonaa, waliin itti bohaarraa. Kan argin sirba kana ni argaa jechaadha. Eenyu gadhiisee? Vision Entertainment gadhiisee. So achi seentanii laaluu ni dandeettan isin jecha. Sirba ajaa'ibaati, sirba jaalalaati. Wow, Titanic dhufe isin jedha. Titanic. You know what I'm saying? Titanic. You know Titanic? Titanic waaqa jaalalli jira. Wow. Wow, akka das nama jedhu isin jedha. So saniifuu an adda kiyyee itti gammaduu irraa isin wajji yoo itti gammade isin garamchaadha, agamta akka das nama jedha. I'm alone, you know what I'm saying? Now is alone. But I want isin wajjin laalee bohaaruu fedhaa. Isin jedha. Saniifuu oduu isinitti hin baay'isu. Warroonni yeroo awwaalaatiif haaraa taata YouTube kiyyaaf subscribe, like, share gochuudhaan family keenya ta'uu hin dandeettan isin jecha. Wanni martuu kan ittiin seenan garuu karaa family nata kenna, likeiin tuqxaa, comment yaadatti barreessitaa, shareiin gootaa, subscribeiin gootaa, achi booda welcome to now YouTube channel Ridwan. Si jedha jecha. Si jedha jecha. Akkas. Saniifuu amma oduu isinitti hin baasu birra. La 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 la. Wow! Shaarukuma mucaan Shaaruk hin beektan isin wanta duraanii tokko. Wow! Serious, kilippiin jira jechaadha, akka ajaa'ibaati. Maaliifuu qualityn isaa akka ajaa'ibaati. Wow! Jaalalaatu na galaafate. Maalumaatu si galaafate? Jaalalaatu na galaafate. Wow, wow, wow. Love, love. You know what I'm saying? Love. Maalumaattu si galaafatee, you know? Huh? What can I do? Maal jedha artiin? I don't know. You know what I'm saying? Maalumaatu si galaafatee? Ingiliffaan hin beeku isinii galee. Jaalalaatu na galaafatee. Eh? Love is I am with you, life is died. Jedha jecha amma Ingiliffatti deebi'u kun sii galee jecha I am you, love is died. You know? Wow, jaalalli kun adaana waliin ajjeese. Jaalalaatu na galaafatee. Farhaan as biratti ani garuu gaafsii qabu. Waliin jiraataa jirtaami. Yeroo baay'een sirbitaaf wow, das nama jedha kuni. Nama isin galee akka namni tinaafu nama godha. Jaalalli keessan baay'ee das nama jedha. Akkanumatti fufaa isinin jedha. Wow. Jaalalaattu na galaafate, hin quufne jechaadha isin galee. Maalumaatu si galaafate jechaan jaalalaattu na galaafate, jaalalli hin dhumattu jecha barbaadeetiin. You know what I'm saying? That is nice. Nice. Eh? Wow. Halkanitti illee jechaadha. Filippiin jira, addi qualitiin. Arrabi bubburee jaalatu bara lakkaawwadhee sooroon argin beekin isaan si jaaladhee osoo hin barayyuu alaala si jaallu dhoorifadhee jalaa heerumtaa shakkii har'a si baafadhee. Na jalaa heerumtaa shakkeeti haadha si baafadhe jedhaan na fakkaata. I don't know. Isin garuu jechaadha. Yaa isin galee bakka tanatti maal jechuu barbaadeetiniini? Serious, kama dhugaati isin galee jechaadha. Wanni kun namuun qunnamuu danda'a. Maal jechuu barbaadeetiniini? Jaalatu kootu jaalattan jechaadha. Hanga ta'u gurra qabaa namni tokko dafaa baafadha. Isin galee jechaadha. Chaansiin takka dhuftee tarti, dafaa baafadha. Yookaan heerumuu dandeettee jecha isin galee jechaadha. Daftee ni jalaa heerumuu. Wow. Aksantii bareedu of keessaa baaseetiin isin galee jechaadha. Namni akkanatti miidhamee hin jiru. Isoo ati jaalataa ni jirtu. Yookaan si harkaa fuudhe jaartii biraa. Yookaan isin immoo si harkaa heerumte jaartii biraatti hin jiru. Hin jira. Kanaafuu baas. I love you jedhaniin. You know. I want with you. Huh? More life, life jedhaniin gaafadhuun akkanatti. Isoo isin si jalaa hin heerumin. Gaafadhuun atis isoo inni si jalaa hin fuudhin. That is love. That is love. Wow. Nakkaltu siriidha na jaaladhu na jibbi sitti baqeeffadha. Boyin, boyin. Boyin, boyin, boyin. Boyin. Tanin jaalalaan natti maradhee kanaafuu qopheessinaa suma gadhee harka baniiti fuula rabbi dhaabadhee akkasina hiikuu qaali kakadhee yaa tanin jaalalaan natti maradhee. Mucaan kun garuu wow. Serious, kan dhugaadhas nama jedhan nummaanuu jechaadha. Wow. Maaliifi maqaa istaayiliin isaa das na jedheera isin gara jechaadha. Mataan isaa maali kun? Mataa Hindiiti malee mataa saara Afrikaa kana hin qabu isin jechuudha. Das nama jedha. Kanattuu qalama dibee uffanni isaa addaa. Akkasina hiikuu qaali kakadhee. Akkasina hiru kaaliqa kakadhee. Akkasinaaf hiru rabbii koo kadhadhe jechuudha yookaan kaaliqa kadhadhe. Wow. Das nama jedha, serious. Isin gara namicha jaalala keessatti waan rabbi illee fudhatan, rabbiin nama fedhe isin gara namicha rabbi waan dadhabe hin qabu waan ta'eef. Hin kadhatta yookaan raphonnee si push godhee si laaffisuu danda'a. Saniifuu kadhadhaa nan jaalatta asumaan isin ibsaa illee jechaadha. Anuu kaalee kiyya kadhadhee jedhaadha. So sa'aatiin kee of harkaan gubiin jechaadha. Akka waliin gootu rabbi kadhee akka waliin gootu. As biratti immoo ilaalame, wow, uffannaan isaa nama serious, akka waan ofii kan keetii hodhisiifatte moo akka namatti gurgurama uffanni kun na ajaa'ibsii galee asiin hanga dhumaatti caammaa akka waan fakkaatu waan Uffata adii bittee qalama dibbee wayii na fakkaata ana sii galee. Maalifi keeppi, tishartii, surree, caammaa warratti hin argine takka. That is das is besonderes jedhatti doochiin siin galee namchaadha biyyi keenya kanatti. Maalifi kun wanta addaati sii galee. Wanta addaa kilippiin jara booteen itti waraabame das nama jedha baabura keessaa safara baaburaati. Akkasumas dammoo kwaalitiin isaa wow anis wanni tokko haga barbaadu baaturu wanni xiqqoo waan bareedduu isin geeramsa akkana jechaadha. Bakka akkanatti wanna das nama jedhu yoo laalan seeraan namaa ifu malee bishii kadhuu miti. Yoo laalan ka seeraan namaa ifu fuula isaa guutuu ka laalan as baheetin jechaadha kwaalitiin wassaanyiidha isin geeram jechaadha. So kuni quality ajaa'ibaa qabaa jechaadha. Karaa lamaanuu fara'aan waan irraa san jiru sirbi isaa sirba ajaa'ibaati. Kanallee mana miiliyeenaatiin akka geettan abdii qaba. Mana miiliyeenaa malee of duuban dhaabatina kanarratti. Wow caammaan isaa. Fuu! Eh? Uffannaan isaa adda mucaa kana waan hin beeku serious. Ciao Shakira, Shahrukh asii darbee Rihanna kiyaa. That is amazing. Akkasi naaf yeroo kaalee kakadhee. Wow. Wow! Sinigara jechaadha. Bakka das nama jedha wata akkanatti. Maal jechuu barbaade? Wayita akkanatti sirbi bahee sirba jaalalaa yeroo tokko tokko akkanatti baasuun das nama jedha. Maaliif turee baasee amma farhaan jechaadha. Wanna baase inni baasu kanarratti garuu waan bareeda baase. Maaliif kilippii isaa viidiyoo isaa argitanii jirtanii dukkaana keessatti asiin ibiddi asiin baraara jedhaati inni duuba san ibidda isaa uffata akka sinaaf hiruuf kaalii kakaradhee hodhu jedhaatini nyaachisaa akka na yaanee rumneef dafee sitti himadhee faa jedhaanii jechaadha. Das namadha laayifiin akkanaa huni akka baay'ee isinitti tole abdii qabaa viidiyoon kun seenaa vision entertainmentii jaalaa laalaa isin jedhaa achi jala gadhiifamaa jira. So saniif jechaadha isin hundi keessanuu kana mana miileenaatiin akka geettan abdii qaba jedheetiin ni yaada. Warri hin argin argitan, warri argitan argitanii, warri hin argitan immoo kiyyara argitanii jirtanii achi jala argitan sirba kana isin jechuu barbaadeetiniini. So ni Oromoo Music jettanii naanii bara 2021tti kan jettanii naanii gubbara isin dhufa farahaan nagayaa kun ila akkana fakkaateetiin jedheetiin isin jira isin immoo achi keessa gad seenuudhaan ilaaltanii isinitti hin tolaa hiriyoota keessaniin ergitanii wow jettee jirrillee like gootii fi like erga goote immoo hiriyoota iraatiin ergiti sun illee ilaaleetiin jecha koomentii barreessaa koomentii erga barreesse fuudhee hiriyaa biraatti ergaa like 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 godheetiin kara biraatti ergaa ala namni tokko like godhaa deemu viyuun namaa dabalaa deema. Viidiyoon suni bakka biraa gayaa deema. Isin galee jechaadha. So saniifuu jechaadha laayikii laayikii baay'isa isin galee Oromoon teena taatu sirba Habashaa isin galee sirba Habashaa kanatu jara wanni ta'a. Garuu kana manuma miileenaatiin gahamee amma saalfanne keessa keessa isin galee jecha manuma 100,000 200,000 kaleessa wayin gadda kana taa'ee ilaala. Ka Oromoo mana 100,000 keessa jira. Ka jaraa 30 miiliyoona otaa dhugachaani lafan naan mare. Ofiinuu ayeraa ka ta'u ofiinuu laalaaf. So kanarraa waan haasofni fidhuu miti sis gowwummaa kenna akka nu godhan na fakkaate I don't know. Saniifuu akka isinitti tole abdii qabaa reakshinii kee kunillee jechaadha. Yoo isinitti tole like, share, subscribe itti godhaa isin jecha mana 50,000 haasofnu mee wanna bakka ga'uu barbaadu san ga'uu barbaada. Qixxema sanillee haa ga'u isin jedha. Galatooma ulfaadhaa torbee torbee gaarii guyyaa guyyaa gaarii halkan halkan gaarii isin jecha you know what I'm saying halkan gaarii isin jecha qophiin kee akka isinitti tole abdii qabaa. Kanaafuu aga viidiyoo biraatiin walitti deemnutti nagarnaa turaa isin jaaladhaa onnee keessan jirtanii birra bum. All set. Woo, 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 woo. Pull up, pull up, I pull up, pull up, pull up, I pull up, I pull up. Records on records, got records on records, I'm riding around in a coupe. Pull up.